yoyya harka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee shooka qopheesse kan isin biraan ga'u qaxaleen keessan habtaamu lamuuti. Seenaa maaliif hin daawwanne ganda durre hin shambal goobanaan coote nyaanna buna dhalaa darraa keenya baana abdurre hin nama seenaa galma dhugaaf du'e jaalalaaf tokkummaa nuuf qara'e achi kaane Wallaggaa guutuun waliin daawwanna seenaa dhalootatti dabarsina. Har'a gingilchaan qabu keessummootan isiniif qaba keessummoonni koo har'aa. Magaalaa Minnesota irratti haaluma yeroo ammaa kana keessa wabii maccaa asoosiyeeshin kan jedhu tokkotu ijaaramee jira. Kunis giloobaalii Minnesotaatti ijaaramu malees giloobaalii uummata keenya yeroo ammaa rakkoo keessa jiruuf rakkoo keessaa baasuudhaaf yeroo jalqabaatiif kan ijaaramedha. Waa'een kaayyoo isaaniitii fi akeeka isaaniitii fi mul'ata isaanii hundumaa jararraa hubachuudhaaf gara Minnesotaatti bilbilee namoota gurguddoo achi keessaa hojjetan lama isiniif ganna. Tokko abbaa reedaati Surraa Tolasaa jedhama. Kan itti aantu immoo Aadde Lubbuu Goobanaati. Egaa isaan wajjin isin dabarsa waa'ee wabii maccaa waliin mari'anna. Kabajamtooti keessummoonni koo har'aa baga gara qaanqee shootti nagaan dhuftan isiniin jedha. Ayyaabtaamu atis baga nagaan dhuftee galatoomii waan carraa kan kenniteef. Surraati yeroo baay'ee miidiyaatti hin beekamta. Mee Aadde Lubbuu mee of beeksisa Aadde Lubbuun eenyudha? Haa ta'u fayyaa ta'ee gara miidiyaa kanatti nu affeeruu keetii fi ani maqaan koo Lubbuu Asaffaa Goobanaan jedhama. Bakki jireenya koo Minnesotaadhaan jiraadha. Wabii Maccaa keessaa immoo koree keessaan hojjechaa jiramma yeroo kanatti. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya inni jalqaba isinii hojii wal bale suuraa kana egaa sooshaal miidiyaa keessatti akkasumas OMN keessatti Finfinnee tuubii irratti ni beektu. Gaheen kee wabii maccaa keessatti maali suura? Gaheen koo wabii maccaa keessatti koree hojii raawwachiiftuu nama torba qaban keessaan tokkodha. Achi keessatti kan dirqaminatti kennamee jiru keessattuu miseensota akkasumas namoota addunyaarra jiran quunnamuu fi jaarmiya kana babal'isu akkasumas immoo waldaalee kana jalatti supportive group yookaan immoo local chapter ta'anii biyyoota adda addaa keessatti akka ijaaramaniif irratti warra qindeessaa ta'ee hojjetudha. Aangoon kee akkuma aangoo Dr. Abiyyi baay'ee jechuudha bal'aadha. Aadde Lubbuunis Minnesotaa keessa jiraatu Minnesotaa keessattis abbaa manaa isaanii wajjin Goobanaa Association waa'ee seeraa irratti hojjetu waan ta'eef Minnesotaa warra jirtanis itti gargaaramuu dandeessu jechuun waajjira isaaniitti. Egaa har'a waa'ee wabii maccaa irratti waliin mari'anna. Wabiin maccaa waldaan wabii maccaa eenyuufis akkasumas maaliif dhaabbate? Meesurraan jalqaba. Egaa galatoomii abtaamu waldaan wabii maccaa kan inni jalqaba dhaabbate namoota waa'een rakkoo lixa Oromiyaa keessattuu namoonni Oromoo ta'anii fi haala naannoo biyyattii sana keessatti deemaa jiru miidiyaa irrattis akkasumas miidiyaalee addunyaa irratti uummanni keenya quba qaba. Waan lixa Oromiyaa irratti waggootii lamaan egaa booda nageenyi naannoo sanaa uummaticha irrattis qubattoota naannoo sanaa irrattis gaaga'ama guddaa
keessisaa waan jiruufi egaa wanti kun rakkoon sun lixa Oromiyaa qofaarratti osoo hin taane naannoo akka Gujii, Booranaa, Karrayyuu, Walloo keessattillee waanuma akkasitti mul'achaa ture. Garuu irra guddinaan rakkoon kanaan dura uummatichi argee hin beekne waan haaraan lixa Oromiyaa keessatti waggooti lamaan darbeef waan ta'aa tureef furmaanni naannoo sanatti godhamus wanta argamaa hin jirreef namoonni waan kun isaan cinqee, isaan yaaddessee akkasumas maatii fi firoonni isaanii naannoo sana jiran akka malee waan isaan dhiphiseef namootni muuxannoo adda addaa qaban, ilaalcha siyaasaa adda addaa qaban, amantii adda addaa irraa walitti dhufan naannoo Minnesota keessatti yeroo jalqabaaf ani gara dhumaan waamamee deeme. Garuu wanta kana namoonni eegalanii maree yeroo dheeraa godhaa turan baatii fulbaanaa keessa yookaan September keessa namoota muuxannoo beekumsa akkasuma hasayyoota gurguddaatu irratti mari'achaa ture. Gaafa walitti dhufanii waan kana maree eegalanii waldaa kana dhaabnaa jedhanii osoo hin taane rakkoo naannoo sanaa irratti mari'achuudha walitti dhufanii. Rakkoo naannoo sanaa irratti immoo gaafa walitti mari'achuudhaaf gaafa dhufan namoota hedduu irratti affeeraa dhufanii boodarragaa furmaata isaa barbaaduu fi akkamitti naannoo kanatti rakkoo dhalate kanaaf uummata keenya yeroo dheeraadhaa fi waa'ee lolaa hin beeknee, beela hin beeknee, buqqa'uu hin beeknee mootummaalee darban keessatti illee haa ta'uu mootummaa kamiyyuu keessatti uummata kanaaf wanti haaraa ta'ee jiru waan kanaaf akkamitti qaqqabnaaf isa jedhu waldaa wal gargaarsaa waan siyaasa irraa bilisa ta'e uummata buqqee akkamitti gargaarraa, uummata maatiin irraa miidhame akkamitti gargaarraa, uummata manni irraa gubate akkamitti gargaarraa, beela dhufuuf deemu keessattuu naannoo sanarratti namni keenya qotataa hin turre, nagadataa hin turre, hojjetataa hin turre. Isa kanaaf jechatii namoonni dhufanii walitti mari'atanii boodarraa waldaa wal gargaarsaa wabii Maccaa jedhamuun gadi bahan. Tole, hedduu galatoomi Surraa, hedduun si galateeffadha. Mee gara Aadde Lubbuutti hin deebi'a. Aadde Lubbuu, kaayyoof mul'anni waamaa yookiis waldaa wabii Maccaa asoosiyeeshinii kun maali? Fayyaa ta'e jalqaba irratti gara miidiyaa kanatti naaf heeruu keetii fi akkuma amma jettes biyya kana keessatti waajjira seeraa qabnaa dhugaadhaa Goobanaafi Dar kan jedhamu. Fayyaa ta'e waa'ee kanaas ani nan dagadhe dubbachuu kana keessas dubbachuu keetii fi egaa gara wabii Maccaatti yeroo si deebisu mul'atii wabii Maccaa maalisa jedhuu fi dhaloota waliif birmatee of danda'eef jabaatee dhaabate arguudha. Mul'atti isaa inni guddaan dhaloota wal danda'ee walitti birmatee jabaatee dhaabate arguudha. Mul'atni isaa inni guddaan kaayyoonsaa yookiin immoo akeekisaa humna namaa meeshaaf dandeettii walitti fidanii mirga namaa akka kabajamu gochuu ogeessonni godina naannoo sanaa uummataaf akka isaanii bu'aa buusan gochuu namoota rakkoo gurguddaa keessa jiran dafanii qaqqabuu wal bira dhaabbatanii wal bira dhaabbachuudhaan namoota rakkina gurguddaa keessa jiran gargaaruu qabeenyaa iddoo sana jirus immoo wal qixxummaadhaan akka isaan itti gargaaraman gochuudha. Egaa kaayyoo kana keessatti kan walii wajjin kan waliin adeemu kaayyoo gurguddaa godhate kan inni qabatee ka'ee humanitarian assistance jechuudha. Gargaarsa namummaa namoota rakkina guddaa keessa jiran akkuma sila surraan jedhee waggaa baay'eedhaaf rakkina guddaa keessa jira naannoon lixa Oromiyaa kuni. Kanaaf jalqaba irratti humanitarian assistance jechuudha gochuuf jechuudha rakkina adda addaa rakkina guddaa rakkina tattamaan isaan qaqqaban gochuudha. Rehabilitation jechuun immoo kan diigaman deebisanii dhaabuu deebisanii ijaaruu jechuudha. Advocacy jechuun namoota sagalee dhabaniif rakkina guddaa keessa jiranii sagalee dhabaniif sagalee ta'u jechuudha. Development jechuun immoo misooma irratti xiyyeeffate
misooma hojjechuu jechuudha. Egaa kana keessatti namoota dubartoota, ijoollee, dargaggoota, ijoollee mana barumsaa keessaa ba'anii bakkeetti rakkachuutti jiran rakkoo gurguddaa, balaa gurguddaa irra ga'anii karaatti qaqqabee karaa bira dhaabbatee gargaaree hojjetutu haala kanaan, karoora kanaan ka'ee Waldaan Wabii Maccaa walumaa galatti mul'aninii fi karoorri isaa kana fakkaata. Hedduu galatoomii Aadde Lubbuu Goobanaa. Egaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya akkuma ammaa Aadde Lubbuun jedhaman gidduu gidduutti beeksisuun wal beeksisuun wal hubachiisuun dirqama waan ta'eef magaalaa Minnesota Saint Paul keessatti waajjira qabu. Waajjirri isaanii Goobanaa Association jedhamu. Yoo dhattanii qaanqee ishee irraa dhoofnettan immoo 10% qabdu. Waa'ee seeraa, tiraafikii, fuudhaa, loonuma barbaadan hundumaa irratti waliin dubbadha. Qaanqee tuna ergeedhaati 10% argattu. Meesurraa akkamittiin maqaa kanaan as ba'u maqaa kana moggaafattanii as ba'u maaltu maqaa kana akka moggaafattan isin godhe? Seenaaf ta'amu maqaan sun akkaataa nutti mogga'e seenaa bal'aa qabaa keessattuu namootni yeroo jalqabaaf walitti dhufanii waa'ee rakkoo naannoo sanatti dhalateef akkamitti uummata keenyaaf dirmannaa jedhanii namoonni dhimmamanii wanti kun saayyaachisee walitti dhufan. Maqaa kanaa qabatanii dhufanii gaafa dhufanii rakkoo naannoo sanaa qabatanii dhufanii yaaddoo naannoo sanaa qabatanii dhufanii kanaaf immoo yeroo dheeraa fudhatanii egaa haasaanii booda maqootii hedduutu walitti dhufee maqootii kanaaf illee sarvee godhanii maqaa kana keessaati gaanni kun injifatee argame. Maqaan kun seenaa keessatti seenaa Oromoo keessatti ilma Booranaa isa hangafaati. Qomoon kun immoo qomoo bal'aa lixa Oromiyaa keessa qubatee jirudha. Lixa Oromiyaa keessa bal'aa haga sentiraalitti illee waanta dhufuu danda'udha seenaansaa. Garuu inni kun isa kanaa wajjin waan waliin qabanne moor gara fuulduraatti kaayyoof karoorri waldaa wal gargaarsaa kun bal'aa waan ta'ee fi bakka tokkotti waan dhaabbatee hafu waan hin taaneef gara fuulduraatti illee Oromoota naannoo biraa hammatee deemu waan danda'uuf maqaa kanarratti waliigalanii maqaan kun illee gara fuulduraatti yoo jijjiiramu barbaachisee akka jijjiiramuu danda'u irratti seera baafataniiti maqaa kanaan gabaan. Asirratti egaa yoo dabalata barbaachisee ani gara booda irratti wantan waldaa kana keessatti gaafa filannoodhaaf waamamee affeeramee dhaqee fi irra caalaatti Aadde Lubbuun waan kana na gargaaruu dandeessi. Ta'u waa'ee maqaa ilaalchisee anis egaa garuma booddanaati waldaa kana keessatti kan inni qooda fudhachuu jalqabee guyyaa dhaqee guyyaa lammataa booddeedha kan filannoon gaggeeffamee achi keessatti anis qooda fudhachuu jalqabee garuu akka odeeffannoon jirutti kaayyoon jalqabaa waa'ee maqaa miti, waa'ee gargaarsaati, saba keenya akkamitti gargaarra, maal goonaa, haala kamiin akka yoo ol ijaarreedha kan saba keenya bira dhaabbachuu dandeenyu kan jedhu irratti egaa mari'atanii booddee fala kan ta'e akka nam profiitiitti dhaabbachuu ture, akka nam profiitiitti immoo dhaabbachuudhaa fi waldaa gargaarsaa jechuudha nam profiitiin akka waldaa wal gargaarsaatti dhaabbachuudhaaf immoo galmaa'utu irra jira waldaan kun. Waldaan tokko immoo galmaa'uudhaa fi maqaa barbaachisaa inkaan waldaa miti namumti mucaamti dhalattu tokko iyyuu maqaa barbaachisaa. Egaa maqaan waanta inni hojjetu murteessa jechuu miti. Maqaan bahu tokko hojii isaatiin of agarsiisa malee maqaadhaan miti. Kanaaf maqaatu itti ba'ee akkuma ammaa Surraan jedhee iddoo maqaa baay'ee maqaa dhadhaamee isa booddee keessaa hir'isaa dhufeetu namni isa kana filate jechuudha. Maqaa gara 15tu maqaa dhaamee gara maqaa 3tti egaa gadi bu'ee booddee maqaa 3 keessaa ammoo namoonni akka isaan vootiidhaan filatan godhamee Wabii Maccaatti irratti walii galanii Wabii Maccaas yeroo jedhamus immoo kaayyoodhaa fi karoora mul'ata wanti kun ittiin dhaabbachuutti jiru isatti waan fiitu godhu fakkaatee wanta mul'ateefitu maqaa kana irrattis namni olii galee isa booddee waldaan kun akkasittiin hojii jalqabe. Waa'een maqaa isaatti kana fakkaata. Asirratti haftaamu wanti akka daawwattootni keenya hubatan barbaadu waldaan kun yeroo dhaabbatu gama tokko qofatti xiyyeeffatee maqaa isaa irratti hundaa'ee akka inni dhaabbanne
ummanni keenya akka hubatuun barbaada. Keessattuu rakkoolee Oromiyaa fi naannoo Oromiyaa keessa jiran gara fuulduraatti rakkoo hatattamaa keessattuu qoratame jechuudha. Rakkoo hatattamaa gargaarsa hatattamaa uummata keenya barbaadu bira dhaabbachuudhaaf yoomiyyuu kaayyoo waldaa kanaa keessatti akka tarree galee jiru akka uummanni keenya quba qabaatu barbaada. Ayyee hedduu galatoomaa lamman keessa nu baay'ee siin galateeffadha. Meega warri immoo waan akkasiitiin of ijaaranii socho'uun qoqqidinsa guddaa uummata keenya gidduutti uumamuudhaaf karaa bana jedhanii warra yaadaniif deebii maal qabdu? Laa waan kanarratti yoo akka inni deebisu gaafatte nuti kan waldaan kun dhaabbatee ijaaramee jiru akkuma duraan tuquudhaa fi yaalii godhe siyaasaa wajjin walitti hidhatan qabu dalagaa siyaasaan dalagu keessattuu wanti uummata qoqqoodu wanti uummata gidduutti rakkoo uumu warra siyaasaa dalaganidha. Nuti immoo warra uummata gargaaran warra rakkoo hatattamaa uummata beela'e uummata qe'ee irraa buqqa'e uummata irraati namni abbaa yookaan haati irraa ajjeefaman warra kanaa bira dhaabbachuudha waan ta'eef wanti inni rakkoo kana keessa seenuuf takka illee irratti argamanii maaliif jennaan namootni ilaalcha adda addaa qaban, namootni ilaalcha siyaasaa adda addaa qaban, namootni amantii adda addaa qabantu as keessatti qooda fudhachaa jira. Koree keessaa kaasee jechuudha. Miseensonni keenyallee waan kanaan waan hammatamanii jiraniif akka kanatti wanta nama sodaachisu miti. Namni tokko naannoo isaatti qe'ee isaatti yoo of ijaare Oromoo isa kaaniif illee akka inni hundee ta'u akka inni yoo jabaatee ijaarame yoo jaarmiyaan akkanaa bakka iyyuutti babal'atee moor wal bira dhaabbatee akka inni rakkoo uummatichaa rakkoo sabichaa hiiku godha malee waldaaleen wal gargaarsa akkasii wanta rakkoo tokkummaa irratti uuman natti siin fakkaatu wanta kanallee ani keessatti akka hammatamu barbaadu. Hayyee hedduu galatoome gara lubbuutti an deebi'a. Waan dabaltu jira asirratti lubbumoo? Eeyyee waan maxinnoo shanitti dabala lafa kaa'eera surraanis akka gaariitti. Waldaan kun waldaa wal gargaarsaati. Ilaalchisaas immoo siyaasaa fi amantii kamirraa bilisa kan ta'e dhaaba siyaasaatii fi amantii kamiifiyyuu loogii kan hin goone namoota adda addaa waldaa aadaa fi waldaa kiristiyaanaas ta'uu danda'a, waldaa siyaasa adda addaas ta'uu danda'a walitti dhufee kan dhaabbatedha. Yeroon akkas jedhugaa waldaa siyaasaa hojii waldaa siyaasaa hojjetamaa hituu hin ta'in waan siyaasaa hojjetan bakkuma siyaasaatti hojjetan isa kana garuu hojii gargaarsa attamittiinitu naannaa kana saba kana uummata kana walii wajjiniin gargaarra kan jedhu giddu galeessa kan ta'e waa tokkotti kan hin hidhanne hojii akkasiiti kan inni hojjetu. Wal ijaaruun immoo naannaan lafa jirutti ganda ganda lafa jirutti wal ijaaranii bakka barbaachisaa ta'etti walitti dhufanii waan guddaa tokko hojjechuun immoo waanuma jirudha, waan haaraa miti. Amma fakkeenyaaf Oromiyaa guddittiin qaama guddaa tokkodha. Qaamni guddaan tokko immoo damee baay'ee ofirraa qaba. Dameen kun bakka jiranitti gahee gahee isaanii jajjabaatanii yoo hojjetanii gaaddisa tokko jalatti, gaaddisa Oromiyaa jalatti, gaaddisa Odaa jalatti immoo dhufanii hojii bakka xixinnoo naannoo isaaniitti hojjetan immoo walitti fidanii hojii guddaa hojjetanii Oromiyaa guddaa ijaaruu, deebisanii dhaabuu, Oromiyaa irra darbee Itoophiyaa biyya Itoophiyaa jedhamu, Itoophiyaa irra darbee gaanfa Afrikaa biyya guutummaa biyya lafaallee darbee gargaaruu danda'a. Walitti dhufanii walii hojjechuun, walii wajjinii hojjechuun wal ijaara maleessa wal hin diigu. Kanaafi kanuman irratti dabaluu barbaade wanti inni Oromoo gargar diiguutu hin ta'in walitti fida yeroo walitti dhufanii walii wajjiniin hojjechuun barbaachisaa ta'ettis walitti dhufee hojii gurguddaa walii wajjiniin akka hojjetan nama gargaaraan jedha. Dhaloota kanaaf wanta dhaamuu barbaadu gaafii kee kanarratti hundaa'e jechuudha. Namootni ilaalcha adda addaa yookaan dogoggora yookaan immoo hubannoo malee waan tokko tokko yaaduu danda'u.
dhaloonni kun garuu dhaloota sanarraa adda waan ta'eef mul'atumti waldaa kanaayyuu dhaloota gara fuulduraatti of ijaaree humna ta'ee wal deeggaree wal utubee dhaabbatee biyya Oromiyaa jedhamtu sanaaf sagalee gaaddisa guddaa ta'u, humna guddaa ta'u arguu barbaada waldaan kun. Kanaaf achuma keessattuu yoo ilaaltee waan tokkummaa jiru sana faallaasaadha kan inni deemu malee wanta siyaasaa wajjin wal qabatee bu'aa kabiraadhaaf yookaan ajandaa biroo duubatti qabatee deemu miti. Kana fuulduratti dhugumaan sitti nu barbaada. Hedduu galatoomi. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gaammariin keenya har'aa waa'ee wabii Maccaa Asoosiyeeshinii achirratti haasa'aa jirra. Wabii Maccaa kaayyoo isaanii mul'ata isaanii maal akka ta'e hubannee jirra. Egaa mee Surra kabiraammoo afooshaalee hedduutu jira. Maqaa magaalaan kan moggaafamee jiru. Warra sanaa wajjin wal dorgommii hin fakkaatu moo waan isaan wajjin hojjechuudhaaf karoorfattan jira gara fuula duraatti? Galatoomii Abtaamu. Afooshaaleen magaalaatti jiran kun dalagaalee gurguddaa warra hojjetantu jiru. Kana biras argineerra. Dalagaa isaanii hedduu argaa jirra. Warra hospitaalaa, mana barumsaa, bakka dhaloota isaaniitti ijaaraa jiranii. Nuuf hundeen keenya isaaniin dorgomuu osoo hin taane, isaanii wajjiniin hojjechuu keessattuu yeroo waldaan kun dhaabbatu keessatti mareeree godhamaa turan sana keessatti dura taa'onni afooshaalee kanaa hirmaataniiru. Qooda guddaallee taphataniiru. So afooshaan sun akkuma jirutti ta'ee osoo afooshaa sana hin diigin, osoo afooshaa sana deemsa isaa yookaan hojii isaa hin sakaalinii akkuma jirutti wal jajjabeessanii isaaniinis jajjabeessaa isaaniis irra dhaabbatanii isa kana immoo akkamitti guddisuu dandeenya isa jedhu gara fuulduraatti karoorri keenyallee isaan hafaniif warra ammallu wajjiniin hirmaachaa jiran wajjiniin wal taanee akkamitti gara fuulduraatti hojjechuu dandeenya isa jedhu irratti mareen yeroo dhiyoo ni eegala. Irra guddaan isaanii amma waldaa kana jalatti qooda fudhachaa jiru. Kanaaf isaantu hundee waldaa wabii Maccaati. Kanaaf waan isaaniin dorgomnu hin qabnu siin jechuu barbaada. Asirratti yookaan Aadde Lubbuu waan jettu qabaatte. Gaadha. Kunuunsi mataan isaa baay'ee gaadha. Hedduu galatoomii. Aadde Lubbuudhaaf gaaffii biraan qaba. Mee erga waldaan wal gargaarsa kun ijaarame maal daladdan? Maal irrattis milkooftan Aadde Lubbuu? Waldaan kun erga ijaarame reefu baatii sadii kana keessatti waldaan kun waan baay'ee hojjete. Jalqaba wanti inni hojjete isteetatti galmeessise. Maqaan eega ba'e booddee hin galmaa'e. Erga galmaa'e booddee immoo istaatasii 501c3 akka inni argatus hin galmeeffame. Appilikeeshiniitu galmee. Istaatasii 501c3 jechuun fakkeenyaaf amma namoonni yoo waa gumaachuu barbaadan atamma haptaamu. Fakkeenyuma si fudhadha. Waldaa kanan gargaaruu barbaada. Gumaachuun barbaada yoo jettee fakkeenyaaf amma dolaara 1,000 yookiin dolaara 10,000 yookiin dolaara 50 yoo gumaachite waggaa dhufutti yeroo taaksii faayilii gootu taaksii diddaaktabilii ta'a jechuudha. Waldaa kana gargaarte maaliif waldaan kun 501c3 istaatasii wanta qabuu fi wanta gumaachite suni waggaa dhufu taaksii diddaaktabilii siif ta'a. Taaksii irratti hin kaffaltu jechuudha. Akkuma kanas immoo waldaa wabii Maccaa istaatasii kana yeroo qabaatu 501c3 kana yeroo qabaatu dooneeshinii gumaacha namoota irraa argate kanarratti akka inni taaksii hin kaffalle godhaa jechuudha. Kana faagoonee garee adda addaa immoo dhaabnee garee gara akkasii 5-6 kan ta'an itti fakkaata wanta goggaruu baadhee dhaabbatan tiimii adda addaa dhaabbatanii dhaabee tiimiin kun goree gorsitoota ogeessota adda addaa kan of keessaa qabanii goree garee
fundraising gare amma COVID-19 kan alaachise amma ogeessota fayyaa doktoroota kan qabu keessaa qabu waayee dhukkuba kanarratti kan alatti birmachuu danda'anii koree miidiyaa waan adda addaa dhaabee bank akkaawuntii banamee erga dhaabbatee ji'a sadii kana keessatti jechuudha. Waan baay'eedhaan milkoofneera dhugaadhumatti yeroo gabaabaa kana keessatti waan baay'een hojjetameera. Waa'een COVID-19 kun dhufee manatti iyyuu nu haa deebisu maleessa manuma keessa teenyee waan baay'ee hojjennee walga'ii adda addaa zuumiidhaanii namoota dhaloota isaanii naannaa kana ta'an hundumaa biyya guutummaa biyya jiranitti Awurooppaa, Awustiraaliyaa bakka jiran hundumaatti akka isaan qaqqabee isaan keessatti hirmaatanii waa'een waldaa kanaa malakkate akka isaan baranii fi walga'ii gurguddaa geggeessine zuumiidhaanii. Kanaaf yeroo gabaabaa kana keessatti karoora baay'ee baafanneerraa waan baay'ee hojjenneerraa amma immoo karoora guddaa kan nuyi qabnu yeroo dhiyootti fandireezii gochuudhaaf onlaayin fandireeziingii qabaanna. So waan baay'ee yeroo itti gabaabaa kana keessatti waan baay'ee hojjenneerra kana fakkaata. Irraa wanti dabalataa. Dhugaa dhalaabtaamu wanti kun baatii fulbaanaa keessaa eegalee siin jedheen ture mareen isaa. Mareen isaa baatii 7-8 fudhate. Wanta guyyaa 2-3 taa'amee haasawamee maal hojjennaa kana hojjennaa maqaa kanaan gabbaanaa wanta jedhame gabbaa'initi. Waan bilchaataa, waan yeroo dheeraa, waan hayyoonni abbootiin seeraa, abbootiin beekumsa adda addaa namoonni qabanii, ekspertoonni keessatti hirmaatanii, bu'aasaa fi fafasaa ilaalanii maqaa kanaan gabbaa'ani. Innumti guddaan iyyuu dalagaan dalagame jedhee ani yaadu. Hayyootiin kun walitti dhufanii taa'anii haasa'anii warri mormanis warri deeggaranis bakka takkatti maqaa kana moggaasanii waldaa kana gadhaabanii jechuu kooti. Uummata keenyaaf qaqqabna wanti jedhu dursee waldaa kana dhaabuu isaaniidha. Waldaan kun immoo eega dhaabbate baatii 3 akkuma Aadde Lubbuun jettee. Baatii 3 kana keessa gaa numaatii uummatatti gadi bahee uummatatti of beeksisuu akkasumas immoo akkamitti uummata keenyaa fi dinagdee ol kaafnee waan naannoo sanaa jiru dhaqqabna isa jedhuuf nuyitti sagantaa baafatee jiru rakkoon addunyaa mudate kun dhufe. Garuu gaa yeroo rakkoon addunyaa kun dhufe akkuma Aadde Lubbuun jette nuti manatti galleen teenyee zuumiidhaan giloobaalii. Namoota wanti kun kanaan dureyyuu isaan dhiphisee waan akkasii bakka adda addaatti mari'achuu turan walitti finnee waan ofii qabnu kana itti muu qofa osoo hin taane isaanii wajjin illee mari'annee deebinee mul'i warra dhaabbanne kuni isaanis amananii bakka jiranitti namoota ijaaruu membershiippii guutuu weebsaayitii amma weebsaayitii guddaa dhaabbatamee ijaaramee jira. Weebsaayitiin sun baatii masalan kana keessatti ijaaramee. Akkuma Aadde Lubbuun jette koreeree adda addaa dhaabbatee jira. Koree kana keessaa fakkeenyaaf koreen warraa ogeessa fayyaa barsiisa viidiyoodhaan hojjetanii dhimma dhukkuba kanaa ilaalchisee jechuudha. Barsiisa kana onlaayin irratti sooshaal miidiyaa irratti akka inni darbuuf gara viidiyoodhaan akkasumas barruudhaan godhaa jirra jechuudha. Kanaaf waan bal'aatu hojjetamaa jira baatirii 3 kana keessatti. Hedduu galatoom daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa wabii maccaa yoo gargaartanii mootummaa birattis taaks riitarnii irrattis hin argattu keessumattiyyuu warri bizinesii guddaa qabanii dhuma waggaa irratti mootummaadhaa kaffalanii mootummaadhaa kaffaluun uummata ofii ittiin gargaaruudhaafis hin danda'ama waan ta'eef akka kanatti waddaa kana isiniin jechaa jiru. Mee karoorri isin yeroo gabaabaatti harkaa qabdan maaltu jira Aadde Lubbu? Ta'uu karoorri amma yeroo gabaabaadhaaf qabnu inni jalqabaa lookaal eejensii biyya Itoophiyaa biyya naannaa Oromiyaa jiran wajjiniin walitti dhufnee lookaal eejensiin kun immoo waruma nan piroofiitii NGO ta'anii dhaabbatanii jiran jechuudha biyya sana keessatti. Maalumarraayyuu bilisa kan ta'anii amanamoo kan ta'anii amanamanii hojii kana nu wajjiniin warra hojjechuu danda'an isaanii wajjiniin wal quunnamuus jalqabneerraa. Gargaarsa kana walqixxummaan lixa Oromiyaa zoonii Arfanuu bakka jirutti
akka isaanii wanta nuyi asii hojjennu gargaarsa nuyi asii erginu akka hundumaatti atattamaan ittiin ga'anii akka isaanii hojjetanii karoorri yeroo gabaabaadhaaf ama baafannee jirru. Kana booddee garuu erga jajjabaannee rakkina hatattama keessa jiran irra qaqqabnee gandumaa waliin geenye humni keenya immoo ilaallee yoo dandeettiin keenya immoo nuun heeyyame Oromiyaadhuma keessatti wabii Maccaatiin nam profiitii dhaabuudhaaf ofiisachitti dhaabuudhaaf illee karoora keenya keessa jira. Garuu karoorri yeroo gabaabaa ammaa fi lookaal ejensiidhaa wajjin hojjechuudhaaf akkamittiin walii gallee hojjechuu akka dandeenyu akkamittiin uummata keenya akka qaqqabuu dandeenyu isarratti hojjechuutti jirra. Egaa wanti guddaan amma warra balaa guddaa irra gahaa jiru isaanii qaqqabuudha. COVID-19 kana laalchisee namooti quba hin qabanii maal akka gochuun isaanirra jiraatu, of eeggannoo gochuu isaanirra jiraatu, meeshaalee barbaachisaallee ta'e isaaniif erguudhaafi karaa adda addaatiin yeroo gabaabaa kana keessatti kanarratti hojjechuudhaafitu muratee ka'ee jira waldaan kun. Kaan immoo tarii surraan itti dabaluu danda'a. Isuma amma Aadde Lubbuun haasaa jiran kanaa mee surra Oromiyaa keessatti dalagaa keessa irratti bobba'uudhaaf akkamittiin karoorfattan? Akka nuti itti karoorfanne Aadde Lubbuun haga tokko tuqxee jirti. Ammaaf nuti akka lamaan deemaa jirra. Waan asii achiiti uummanni keenya barbaadu rakkoo uummata keenyaa keessattuu yeroo ammaa rakkoo dhukkubaa kanaa wajjin wal qabatee duraan egaa eeguma yeroo dhiyoo kana intarneetii fi telefoonni gadi lakkifame malee isa duraa yeroo nuti karoora baafannu naannoo sana keessatti walquunnamtiin hawaasummaa telefoonnii fi sooshaal miidiyaa wanti wal fakkaatu kun hundi cufamanii turanii. So uummanni keenya waan baay'eedhaan itti dammaqinsa waa'ee dhukkuba kanaan qabu ture. Ammallee aan akkan fagoorraa quba qabutti sochiin naannoo sana keessatti godhamu akkuma ta'anii gadi bu'aadha waan ta'eef uummata keenya naannoo sanaa gilaabsii akkasumas maask kan afaanitti hidhatan kana waan ittiin ansoolaa bitan namootni yoo balaan kun qaqqabee naannoo sanarratti ansoolaa fi waan uffatan kan uffatanii bulanfaa. Gargaaru waan akkasirratti xiyyeeffachaa jirra. Kanagaa naannoo sana keessatti namoota non profiitii hojjechaa jiran dhaabota kanaan dura dhaabbatanii biyya sana keessatti hojjechaa jiran wajjiniin walquunnamtii godhaa jirra. Isaanii wajjiniin akkamitti akka hojjechuu dandeenyu, akkamitti uummata keenyaaf qaqqabuu akka dandeenyu, uummatni kun immoo jechuun warri waldaa wal gargaarsaa achitti naannoo sana keessatti hayyama qabaatanii hojjechaa jiran akkamitti nuyi wajjin hojjechuu danda'u isa jedhu irratti mareen godhamee oolredii karaa qabatee jira. Isa kana ammaaf kan nuti naannoo sana irratti hojjechaa jirru. Dabalataa keessattuu ijoollee mana barumsaa irraa ari'amanii naannootti deebi'uun dandeenye tiraanispoorteeshinii gargaaruu akkasumas immoo namoota buqqa'anii ollaa naannoo sana jiran waan isaan barbaachisan gargaaru. Fakkeenyaaf namoota buqqa'anii Gambeellaafaa jirantu jiru. Isuma kana kanarratti xiyyeeffanneeti namoota ammansiin jedhe kana yookaan organisaayishinii lookaal ta'anii achi jiran kanaa wajjiniin hojjechuudhaaf karaa tolfannee jirra jechuudha. Hedduu galatooma lamman keessanuu hedduun isin galateeffadha. Egaa sagantaa keenya gara xumuruma jala gahaa jirra. Daawwattootiif dhaggeeffattoonni qaanqee show akkuma ammas irra deddeebiseen wal isin barsiisa. Wabii Maccaa Asoosiyeeshinii irraati kan hin dubbisaa jiru Surraa Tolasaatii fi Aadde Lubbuu Goobanaati Minnesootaa irraati. Mee kanumaan wal qabatee lamman keessaniyyuu akka naa deebistan waan hin barbaadu. Waldaan wal gargaarsa Oromoo naannolee biraa keessatti dhaabbatanii hojjechaa jiran walii wajjin hojjechuudhaaf gara fuula duraatti yaadaaf kaayyoo qabdu? Surraarraan eegala. Surra mee jireeti? Aadde Lubbuun immoo itti dabalata. Abdaamu durumaan ani gaafa waan si ajaa'ibuu jechuudha akka dhuunfaatti yooni wanta kana siif hime dirqama kana iyyuu fudhee akka ani hojjedhu kan na kakaasee waldaan kun gaafa dhaabbatu duubasaa ajandaa biraan hin turre akka itti dhaga'eetti achi boodatti seenee hojii kana ammallee hamleedhaan hojjechaa jirutti jechuudha. Waldaaleen kanaan dura dhaabbatan waldaaleen wal gargaarsaa
namni akka nuufatu kan hin barbaadu waldaaleen wal gargaarsaa kana dura dhaabbatan akka Oromiyaattis akka naannoottis qorannooleen ani akka dhuunfaatti godhee fi akkasumas muuxannoolee ani qabu ajandaa biraatu duubaan jira. Yookaan kaayyoo waan gruuppiin murtaa'e yookaan immoo gareen gurmaa'e walitti dhufe tokko ajandaa biraa qabatee duuba isaatiin uummatatti gabba'utu jira. Sun sanarraati adda amma inni kun. Sanaafan kanatti amanee seene akka nama tokkootti ani kaayyoo koo keessaa gaa inni tokko akkuma atu quba qabdu akkuma wal beeknusi irra guddaasaa Oromoo rakkoon Oromiyaa keessa jiru akkamittiin gargaaruu dandeenya eessaan bira geenya isa jedhu kana osoo hin qoodin osoo bifa hin ilaalin osoo amantii hin ilaalin osoo naannoo hin ilaalin rakkoo hatattamaa qaama kamtu irra guddaa yeroo sanaaf emergency supportii barbaada isa jedhu sana qoratame dalaguudhaaf hojjechuudhaaf gargaaruudhaaf irratti xiyyeeffataa jechuudha qaamni kuni. Kanaaf gara fuulduraatti waldoolee wal gargaarsaa Oromiyaa keessa jiran alallee jiran akka godinaattis akka naannoottis akka gandaattis warra ijaaramanii jiran kanaa wajjin hojjechuudhaaf karoora baafannee jiru keessaa inni kun isa tokko jechuudha. Dura taa'ota isaanii akkasuma boordii yookaan koree hojii raawwachiiftuu isaanii wajjiniin haasofne akkamitti waliin dalaguu dandeenya akkamitti rakkoo naannoo tokkotti irra dhalatu rakkoo naannoo sanaa waliin taanee humna tokko jalatti bira dhaabbachuu dandeenya isa jedhuuf karoora itti aanu keessa jiraa jechuudha. Abdaamu hedduu galatoome Aadde Lubbuu waa itti dabaltu jira. Anis NGO Oromoo biyya keessa jiranii yookiin immoo biyya alaa jiranii hojii gargaarsaa hojjetaa jiranii wajjiniin walitti dhufnee wal jajjabeessinee walii wajjinii hojjechuudhaaf karoora guddaa qabna. Gaggeessitoota isaaniitii wajjiniinis wal geenyee muuxannoo walii hiruudhaaf kanaan dura maal hojjechaa turtanii akkamitti hojjechaa turtanii kan jedhu muuxannoo adda addaa walii hiruudhaaf walitti dhufnee walii wajjiniin haasa'uudhaaf kun karoora keenya isatti aanuudha. Kanaafi inni kun eega hojii hatattamaa kana raawwannee booddee isatti aanee dhufuudha. Maaliif amma gargaarsi nuyi gochuudhaaf deemuu jirru kun gargaarsuma naannoo tokko duwwaadha. Gargaarsa hatattamaa balaa guddaan irra gahe qaqqabuudhaafi isa booddee garuu harka keenya bal'ifannee daangaa keenya bal'ifannee naannaa Oromiyaa hundumaa geenyee naannaa Oromiyaa irrayyuu darbinee gara biraadhaaf iyyuu ta'uudhaaf sababa ta'eefi hawwiin keenyaafi mul'ati keenyaa. Namoota kana wajjiniin illee walii wajjiniin keessumatti warra gaggeessanii wajjiniin miseensa isaaniitii wajjiniin walitti dhufnee walii wajjiniin hojjechuudhaaf walii wajjiniin mari'achuudhaaf muuxannoo walii wajjiniin hirmaachuudhaaf karoora keenya isa guddaadha kun. Hedduun isin galateeffadha. Mee kanuma irratti deebistanii gaaffii tokko kan isin na deebistan barbaadu miseensota kaadhimachuudhaafi waldaa kana guddisuudhaaf karoora akkamii lafaa qabdu? Dursee wantan asirratti tuquu barbaadu irra guddaa isaayyuu wanti nuti baatilee sadan kana hojjechaa turre miseensota keenyaa mari'achiifnee wanti kun isaan amansiisee fudhatanii akkamitti waldaa kana keessatti qooda fudhachuu danda'uudha kan nuti irratti lalagaa turre abtaamu. Qarshii kennuu qofa osoo hin taane waldaa kana kan adda isa godhu. Namootni dandeettii beekumsa akkasumas muuxannoo adda addaa qaban waldaa kanaaf bira dhaabbatanii akkamitti tola ooluu akka isaan danda'an. Waldaan kun qarshii qofaan miti kan hin ijaaramaa jiru. Namootallee beekumsa isaaniitiin, dandeettii isaaniitiin, muuxannoo isaaniitiin uummata isaaniif akka isaan gumaachuu danda'an sanarratti hojjechaa jirra. Moor baatilee sadan kanarratti hojjenne. Isa kana ammoo achuma jalatti egaa akkuma tuttuqxee miseensota keenya. Baay'ifachuu miseensota keenya dammaqsuu ijaaruu bakka adda addaatti keessattuu magaalota isteetota Noorzi Ameerikaa jiran Awustiraaliyaa jiran Kaanaadaa jiran akkuma atuu quba qabdu Ameerikaa illee jima Ameerikaan jedha Awurooppaa illee Noorweey
Finland, German, British, bakka hundatti namoota kaa'imanne namootni kun immoo akka isaan miseensota isaanii naannoo sana jiran keessattuu hawaasa Oromoo naannoo sana qubatee jiru wajjiniin hariiroo tolfatanii akkamitti waldaa kana keessatti akka isaan qooda fudhatan isa kanarratti hojjechaa jirra. Iddoo galatoomu mi'a Aadde Lubbuu kanuma irratti dabalee kan dhumaa kana isin na deebistan barbaadu akkamittiin waamaa kana cinaa akka namni dhaabbatu afeeru maal gargaaru jechuudha. Tokkoffaa miseensummaadha. Egaa isa dura waa'ee gara miseensummaa maallaqa buusuutu hin deebiin dura akkamma surraan jedhee dhalootaa fi qomoo Maccaa naannaa sanatti dhalatan kan ta'an hundumaa bakka jiranitti qaqqabuu yaallee dhugaadhumatti amma hojiin amma hojjetame waa'ee horii miti amma. Hojiin namoonni nuti waldaa kanatti birmatanii ogummaa qaban hundumaatiin itti birmatanii wanti isaan hojjechaa jiranii ituu horiitti madaalamee horii guddaa waan baasudha. Waan baay'ee hojjetanii jiru namoonni ogummaa adda addaa qabanii naannaa sanatti dhalatan dhufanii itti birmatanii. So xiyyeeffannaan keenya inni guddaanii namoota kana akka isaanii dhaaba kana waldaa gargaarsaa kana baranii dhufanii volunteer godhanii akka isaanii hojii hojjetaniidha. Inni waan guddaa nuu godhe namoota immoo eega argannee booddee immoo karaan itti namoonni nu gargaaran gara biraan immoo miseensummaadha. Miseensummaan immoo baay'ee kaffaltiin isaa baay'ee xinnoodha. Miseensa ta'uudhaa fi unkatu jira. Unki sun websaayitii wabii maccaa jedhurra jira. Unka sana bananii guutanii kaffaltiin isaa baay'ee xinnoodha. Yoo herreega isaa hojjettee guyyaatti saantima 33 jechuudha. Al tokko tokko kiisii keenya faatti, borsaa keenya faatti, ulfaattee lafatti dhannee qodaa wayiitti gadi dhannu saantima 33 guyyaatti. Ji'atti immoo $10 ji'atti miti guyyaatti yoo akka hin taane itti lafa hin taane irra ooshina. Yookiin immoo waggaatti $120 duwwaa baasuudhaanitu unka miseensummaa guutanii miseensa ta'u jechuudha. Horiin xinnoo fakkaattu kun egaa yeroo biyya keenya dhattu biyya balaan irra ga'ee rakkina guddaarra beela guddaarra dhibee guddaarra jiranii bakkee keessa jiraatan irra gaafa achi ga'u waan inni hojjetu sin yaaduu dandeessu. Tokko kanaan kan waldaa kana bira dhaabbachuu danda'u namoonni dhaloota naannaa sanaa. Inni lammataa immoo gumaacha. Namni danda'u waan danda'een gumaachuu danda'a. Websaayitiin keenyas qophaa'aadha isaa fi kan unka miseensummaa ittiin guutanii ittiin kafalan wanti hundumtu achirra jira. Yoo barbaadan kaashaappiidhaan kafaluu danda'u. Peepaaliin jira, kaashaappiin jira, iskweer aappiin jira. Yoo barbaachisaa ta'e immoo baankii akkaawuntii bananii Wells Fargootti direct transferii gochuun hin danda'ama. Cheekiidhaanis erguun hin danda'ama. Bakki teessoon keenya achumarra websaayitii keenyarra jira. Dooneetis immoo namni gochuu barbaadanii qobaatti jira. Dooneet kan jettu achuma websaayitii keenyarra gara mirgaarra jira. Isheedhuma yoo kilikii godhanii hammam akka dooneetii gochuu barbaadu hammana hamma achirratti tuqame keessa alamu azar kan jedhu jira. Lakkii kun hin xinnaatti kanarra dabaleeyyuu gargaaruun barbaada. Saba kubira dhaabbachuun barbaada. Innan dooneetii godhu kun ikkoo mootummaa Ameerikaa irraa taaksiillee akka hin kaffalle na godha. Mootummaa Ameerikaati taaksii kaffaluu dhiisee biyya kootti yoon erge biyya rakkataa kanaaf yoon erge bu'aa guddaa buusuu danda'a jedhee hamma barbaadachuu irratti dooneetii gochuu danda'a. Amma wanti hamma barbaadachuu irratti guutee dooneetii gochuu danda'a. Kanarraa kanaaf immoo yoo gaaffii qabaattan namni gaaffii qabu yoo jiraate websaayitii keenya irra dhaquudhaan telefoonni jira, imeeliin jira nu gaafachuu dandeessu. Karaa kanaan wabii maccaa bira dhaabatanii gargaaruun ni danda'ama. Suuraa waan amma Aadde Lubbuu jedhe irratti waan dabaltuu fi ergaa sadhumaa yoo qabaattanii carraa sadhumaan isiniif kenna galatooma. Waan hedduu dabaluullee hin qabu hedduu isaa tuqxee jirti Aadde Lubbuuni. Garuu yeroo gabaabduu booda wanta qopheessine qabna innis fundraising event online'iidha. Inni kun yeroo gabaabaa keessatti uummatatti gabbaha. Isa kana uummanni keenya golee Oromiyaa keessa jiru martiyyuu akka quba qabu uummatni keenya lixa Oromiyaa irraa yeroo dheeraadhaaf rakkoo hamaa keessa ture, maatiitirraa ajjeefamaa ture, qeerraa buqqa'eeraa,
rakkoo nageenyaa hamaatu turee akkasumas yoo rabbiin godhin malee akka qorannooleen adda addaa mul'isaa jiraniif miidiyaa adda addaarratti mul'achaa jirutti beelli ta'uu mala jedha naannoo sanarratti. Kanaaf yoo dandeenye amma wanta hatattamaa qophii fandireezin kanaan qopheessinee waan hatattamaa isaan barbaachisu bira dhaabbannee gara fuulduraatti immoo rakkoo dhalachuuf deemu. Namni yoo hin qotanne, yoo hin naganne, yoo gabbayee hojjetatee hin galle rakkoon itti aanee dhufu beelumaa fi rakkoo fokkisaa uumamaa akkasiiti. Kanaafiyyuu uummata keenya bira haa dhaabbannu, nu gargaaraa jedha. Isa kanammoo yeroo dhiyootti miidiyaa irratti gabaafnaa akkanuma ni dhaabbachuu barbaadaaf ta'amu hedduu galatoomii waan nu affeertee fi carraa kan nu kennite. Galanni keessan hin badiin daawwattootti dhaggeeffattoonni qaanqee shoo egaa akkuma dhaggeessanii uummanni dhiha Oromiyaa mata Maccaa rakkoo guddaa keessa ture waggoota lamman darban kana kanarra deebi'ee waan isinitti miti waan tokkoon tokkoon keessan jalaa dhokkates miti uummata kana agargaarru uummata kana cinaa haa dhaabbannu siif jira haa jennu kun waamichi Oromoo hundumaaf uummata Maccaa duwwaa miti uummata dhiyarraa dhufe duwwaa miti Oromoon hundumtuun lammii keessan rakkachaa jiru saba keessan rakkoo guddaatti saaxilamaa jiru kana cinaa akka dhaabbattanii fi waamichi isiniif godhamee jira. Hedduu galatooma keessummoonni keenya har'aas baay'ee isin galatoofanna. Gara fuula duraattis immoo gaaffii jiruu fi isin hafeerra koree keessan keessa namoota biraa anis egaa akkuma ilma Oromoo tokkootti karaa barbaachisaa ta'e hundumaan isin cinaa dhaabbachuudhaa fi isin wajjin hojjechuudhaa fi miseensa illee ta'uudhaaf waadaan gala horaa bula. Ulfaadhu galatoomeetta. Fayyaa ta'u ulfaadhu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenyaa asuma irratti xumurree jirra. Bishaan dhugaatii guyyaa biraa waliif deebina. Askoomee warra gimbii kaageelloo warra saasikaa kaageelloo warra saasikaa. Askoottuu natti sirbimee boodde natta saasitta kaaboodde natta saasitta. Intala kumsaa maroo daayyoogu taanaa boote maalii yoogu taanaa boote maalii. Kani guyyaan si aadaa yoodu gaanaa goote maalii yoodu gaanaa goote maalii. Gimbiitti si eeggenna joo warqee maraa si bita ka warqee maraa si bita. Qiltu karraa tonga inaan goori qabdoo si lita ka doori qabdoo si lita. Bishaan bishaan bira gammadee tun feeturi hakkiitu bishaan gama akka maasiin feeturi. Annan goromsaa yabaadu maandi biyya aannaniiti maandi biyya aannaniiti. Mana sossobdaa karaatu beenu galla daabusitti beenu galla daabusitti. Beekirraan baanee gidaamee buuna qalaadhannee nyaanna buuna qalaadhannee nyaanna. Jimma horroof kaaqee deemne geelo wajjiniin taphanna geelo wajjiniin taphanna. Abbaan simbirree du'ee kaasiibi leenna marrabsa kaasiibi leenna marrabsa. Yoo tanchootee nyaateetu ciiqe leenna darbata ka ciiqe leenna darbata. Gabishaan bishaan bira gammadee tun feeturi hakkiitu bishaan gama akka maasiin ceeturi. Yommuu gorraan gootani yommuu deegaari yommuu gobaaraafani laftoo namaan baari uumee kottume. Gabiya goote duguddise biyya goote duguddise. Fincaarraan shambuu kurtu siine gakaayaa gaaddise siine gakaayaa gaaddise. Yaskeelloo wajjin sirbina kunku mee waliin taphanna kunku mee waliin taphanna. Eeske abbaan agartuu.
awamme borga baola yesge dardisi kotu awamme borqo fanola yesge bishana baya awamme ya talila ko yesge dari dudurba awamme muchabi yako yesge sifu dengala kotu garako yesge sifu dengala kotu garako